Har'a keessummaa wayii isinii qaba. Keessummaan kun gaaffii tokko tokko akka nu deebisuuf isaaf feerree jirra. Keessummaan kun nama cimaati. Mee hojjumaan laalla waanuma jiru kana. Jaalala amma sa'aatii kanatti jiru akkamitti ilaaltu? Jaalala ilmaan namaa jechuudha. Jaalala dhiiraa fi dubartii jidduu jiru. Jaalalli dhiiraa fi dubartii jiru yeroo ammaa yoo kan ilaallu taate bal'innaan yoo kan hubannu taate jaalalli hin jira wanti jedhamu amma hin jira natti hin fakkaatu. Garuu taree taree ni jira ta'a. Hin jira akka yaada kiyyaatti hin jira natti hin fakkaatu. Innis maali? Mallaqaan jijjiiramaa jira jaalalli amma. Maali? Dubartiinis warra caalu warra qarshii qabu barbaadu kaan nama silaa jaalala isiif qabu isiin quban qabdu yoo inni immoo akka eetiin ka gaafa yoo gaafatu immoo maal qabda konkolaataa qabda mana qabda jettiin kun immoo jaalala hin ta'u osoo konkolaataa ka qabaatu taate qabeenya fi isa barbaadde malee jaalalaa fi isa hin barbaanne yookiin jiruu isiitiif isa hin barbaanne. Kanaafu jaalala osoo hin taane dubartiin mallaqa barbaadu. Garuu dubartoonni kun jiruu gaarii jiraachuu fi nama isaan jiraachisu kana barbaaduun isaanii akka rakkootti yookiin akka balleessaatti maqaan isaanii ka'uu qaba? Inni ka'uu hin qabu garuu hanguma beekan isaan dhiira jaalala isaaf qabu isiif qabu. Inni waan qabu kan isiif garuu jaalala qaba. Jaalala yoo walitti makamanii hin jee jaalalaan yoo kan dalagatan ta'e waan qarshii amma isiin barbaadu san argatuu danda'u. Konkolaataas haa ta'u manas haa ta'u argatuu danda'an. Rabbi immoo yeroo lamaa yoo walitti ta'e sababa jarri walitti makamuutiin mallaqa argatuu danda'u. Garuu immoo isiin mallaqa argatteetiin nama mallaqaa san bira yoo dhaqeetiin jedhu jaalalli waan hin jirreef isiin mallaqa waan barbaaduuf jaalala hin jedhamu. Maaliif? Mallaqa barbaachisaa hin jiran. Kanaafu innis gaafa waliin jiraataniitiin hin jedhan yookaan walitti gibi jedhan yoo wal seeyaniitiin yookiin walitti bu'an mallaqa kiyyaaf na barbaadde malee yoom jaalala kiyyaaf na barbaadde jedheeni isiif waan gaarii hin laatu waan badaatti laata jechuudha. Maaliif akkuma isiin dhufte san tabiraalee ni fuudha jedhee firaari akka isaaniin. Maalii mallaqa qaba? Dubartiin ammoo mallaqa waan barbaaduuf akkuma argetti mallaqa waan qabuuf taa'an fuudhee taa'an ari'ee akkuma barbaadetti yeroo dhabu ni jiraata. Garuu jaalala gadi bu'aa fi jaalala abbaa manaatiif haadha manaa san hin qabaatan. Amma yeroo baay'ee dhiironni jaalatanii onnee irraa jaalatanii yoo dubartoonni kun jaalala barbaadu ta'e maaliif kan dhiironni onnee irraa jaalatanii dubartoota kana kan isaaniif hin milkoofne? Isin jedhee kan isaaniif hin milkoofneef qarshiidha. Waan biraatiin miti qabeenya. Dubartiin cimtuun nama jaalalaafis barbaadu san dhugaan jaalattu isaa laaltee namichi kun dhugaan na jaalate jettee murteessite mallaqaa miti. Jaalalatu nuu caala yookiin jireenya nuu caala mallaqa ni arganna yoo jettee murteessitee hin jette akkuma nama kamuusan ni argatte. Hundumti waan tokko yefikiriin kaasaa jedha afaan Amaaraaf taate. Yefikiriin kaasaa fikirii inji ganzaba hin daataa ragiibu. Yefikiriin kaasaa fikirii inji ganzaba itti adeemsifamu. Gumaa jaalala malee mallaqa hin seeyini akka jechuuti. Kanaafu mallaqa miti jaalala jechuun mallaqa osoo hin taane jaalala uumamaan jechuudha. Ganamaasanii yoo jaalatan wal jaalatanii inni jaalateetiin haala namaa kana jaalatu isaa hubatteetiin hin jette isillee bakka kenniteefi namicha kana ammoo suuta suuta yoo adeemteetti wanna isarraa jaalatu ni argatti namni waaqni naaf kenne yookiin isuma kana jettee yoo murteessitee hin jette wanni isaan bakkeen waan isaan hin arganne hin jiru. Bakka namu itti ga'anii ni argatanii jechuudha. Yeroo booda qarshiin dhufuu danda'a hojjetanii bira ga'uu danda'u jechuudha. Ammoo dubartoonni
yeroo baay'ee maal jedhu akkuma argaa jirru kanas jechuudha nama isaan jaalatu kana qofa osoo hin taane nama isaan jaallatanitu fiigu miti dubartoonni kun nama isaan jaallatu osoo hin taane nama isaan jaallatanitti fiigu. Amma isaan dhiirota isaan jaalatu ni barbaadu moo akkamitti ilaalta kana? Ka barbaadus jira kan hin barbaannes jira. Nama isaan jaalatu yoo bata isin jiran yeroo ammaa kana haa jennu malee dhiirris yeroodhaaf barbaada garii haguma isii harkaan gaafatu jechuudha. Yeroodhaaf barbaadu hin ta'a. Garuu immoo taree kan dhugaaf yookiin jaalalaa yookiin immoo hoxxee jaalalaa ittiin ijaarannaa walitti makamnaa bakka barbaannes ni geenna warroonni jedhaniitiin hin jedhan walitti makamuun ni arganii walitti immoo makamaniitiin jedhan wanni yaadan sun illee dhufuufi dandeetti. Kun immoo isaan waan hin jedhne isaan waliin hin fedhu beektaa yoo tokko tokko dhiironni yoo dhugaadhaan jaalataniitiin jedhan wanta san namitti dubartii jaalatan san yoo dhaban jaalallummaan wanni isaan itti fakkaatu tokko hin jiru. Dhuguma siin jedha itti fakkaatu hin jiru. Yeroo booda kan inni argatu yookiin kan inni fuudhu jiruu kiyya keessatti yaa'u haa taatu mana ijaaradhaa yeroo narraa taraa. Haa taatu walitti makamee ilma argadhee akkuma nama kamiitu waliin horree waliin barsiifannee waliin jiraanna jedhee murteessee fuudha malee jaalala sana yaadu. Jaalala ta barbaadu dubartiin dubartii ittiin fakkaattu malee. Dhiira tokkotti takkaa jaalala dhugaa sana dhabnaani nama dura ture sana hin ta'u jechuudha. Ni jijjiirama. Garuu walumatu xiinxallaa barbaachisa. Namni kun dhugaa na jaalate moo akkuma ijoollee yeroo ammaa na jaalate murteessaa xiinxallaa barbaachisa. Qonnoo barbaachisa. Muuxannoo barbaachisa waan maraayyuu barbaachisa. Kanaafuu yaaltee hubattee nam tokko yoo inni gaafateeyyuu haa yeroodhaaf hanno jettu malee yeroodhaaf haa diddu malee irratti hubatuu qabdi. Akka keetii kana jechuun ni dandeenya. Namichi sun immoo hubatuu qabu nama obsa qabu ta'uu qabu. Isiin haa loltuu malee keessisi wanti tokko jira yaadni wayii. Lubbuun waan isaa irraa waan dubbii isaa irraa yookiin fuula isaa irraa yookiin immoo qaama isaa irraa waan tokko jaallatu dandeetti. Namicha kana maal akka inni ba'ee laaluuf yookiin immoo facciiftee laaluuf waan tokko tokko jechuu ni dandeetti. Inni immoo dhiira ta'ee yoo ta'e jaalala barbaada waan ta'eef jecha isiisan laaluu baate obsaan yoo dabarsee ta'e jira intala sanni argatu ni danda'a. Ni argata garuu waan jaalala keessatti argachuu qabu hunda garuu ni argata. Ni argatu waan mara wal bira siin kennu immoo. Waan mara waan wal bira siin kennu garuu yoo jaalatee jiru haa arrabsituulee arrabni jaalalaatiif arrabni arrabaasii arrabsan garagara. Ka jaalalaaf si arrabsan jira. Fakkeenyaaf dubartiin tokko yoo si jaalatte namni kun nasoobuu danda'a jechuu dandeessi. Si qormaatu fargite waan hin taane siin jetti. Ati takkittiin immoo obsa dhabdee waa jetteen jaalala keessan ka jaalala barbaaddu san dhabuu hedda jechuudha. Obsa yoo qabaatte garuu itti tartee waan san yoo jettee obsa yoo fixasiin fakkeenyaaf dhahamtee illee osoo ta'e jaalala barbaadda waan ta'e obsitee illee dabarsee yoo jette bakka yaadan san nana qabuu dandeenye danda'u. Amma dubartii namni fakkeenyaaf amma yeroo ammaa kanatti tole malee duraan xalayaa warii barreessuu xalayaa barreessuu dhimma itti qabu san argite xalayaadhaan barreessaa yaada jiru san isiin deebiitti waan keessaa yaalattu qabdi jechoota isaa keessa yookaan bifa walalooti yookaan bifa mammaakati waa deebisuu fi danda'e argite. Fakkeenyaaf amma gadi namni dandeettii waa barreessuuf maal qabu. Siyaadii haadha keetiin dadhabee eebjuudhaan dhuftee harka kee qabee qaqqabee ganama bariinan of biraa si dhabee maaluma si godhee gara nyaattoo dhabee lakkii nan deddiin rabbuumaan si qabee jedha namni sun. Amma mijatti tana eessaqaan jaalala isaa hubatu dhugaan jaalatu isaa ka hubattu kee fudhattu isaaf walaloo isaa qofa osoo hin taane wanta beekumsa yoo rabbi maqaa mataa isii keessatti uume. Jechi takkittiin isii mo'ata. Tamaal jettu
lakkiin inni diini rabbu maan si qabe wanni jedhu san jechuu maa akkas taata bal ana kana kanaan jettee yaada itti dhiyeessiti yaada jiruuf immoo furmaata laata furmaata waliin barbaada yoo waliin mari'atan immoo furmaanni ni argama. Abbaan ishee yookiin nama biraatti yaaduu danda'a akka nama duriitti yaaduu danda'a isheen immoo warra harkaa ba'uu danda'u dadhabdi hin dandeenye yoo taate shakkiisanii hin himsiisattiinti furmaata inni immoo furmaata dhiyeessuu danda'a furmaata. Furmaata waan san keessaa akka itti wal baasan yookiin furmaata wanta san akka argatan taasisuu danda'a jechuudha. Kanaafuu yoo walitti dhiyaattee waan tokko irraa argitee jettee namichi kun dhugaan na jaallatee yoo jettee wanti isaan barbaadan jaalala dhugaa san argatu ni danda'u waan adabbirri illee argatu ni danda'u jechuudha. Dhiirri tokko bultii ijaarrachuu yoo inni barbaadu dubartii akkamii fedha? Inni namni kamuyyuu ati dubartii tokko fuula ishee ilaaltee jaalatuu dandeetti. Ejji ishee akkasii, funyaan ishee akkasii, maal maal ishee jettee jaalatu dandeetti. Tokko tokko immoo dandeettiisi jechuun dalagaa isiin dalaytu, maal isiin dalaytu, waan isiin jettu jechaa akkas akkas jedhee ilaalee dubartii tokko yoo jechaan yookiin dalagaa isiin dalaytu tokko yoo jaalate. Funyaan isii ani maalli waa buna itti dhugaa jira gargar. Maaliif eega dalagaa gana mu'aa qabaattee dandeettii qabaattee ogummaa qabaattee namni jiraattee bakka ani kan barbaadu dalagaa isii kana. Kanaafu dalagaa isii san jaalatee ittiin yoo jedhe dalagaa saniif jedhuu danda'a. Maaliif jireenya yaa'u haguma jiru sanatti jiruu bareedduu jiraatu jechuudha. Kanaafu waan akkasii dalagaa isii jaalatee amma. Dalagaa isii jiraatte mana keessatti egaa ogummaa qabaatte ogummaa ittoo hojjetatu ogummaa buddeen hojjetu ittoo gaarii hojjetti isii argee jira mana isii kam keessummaa yoo isii bareedu isin as foggoru maaliif as garuu hiriyaa isin as foggoru mana keessatti waan akkasiiti. Eebalutti akkasii fuudhe jechuun ni danda'a hiriyaa. Yoo argitan dalagaa isii osoo argite manatti inni dalagaa isii argee isin fuudhe. Namichi sun fokkina yookiin fuula isii ilaale malee dalagaa isiin argina jechuudha. Alaa murteessuu danda'a jechuudha. Tokko tokko immoo maal jedha? Alaa facaatu mana mancaatu jedha. Alaa facaatu mana mancaatu dubartii bareeda jechuudha. Bareeda ejjisii fuula ishii maal ishii dhaabbanni ishii bareeddeeti hin jedhe tana fuudhu malee jedha. Kan kaan isii illee ni fuuti wal fuudhanii gaafa mana ishee dheexe immoo. Mana ishee dhaqxee waan isiin hojjetatte duwwaadha zeeroodha hin jiru wanti dalagaan isii ogummaan hin jiru jechuudha. Ittoo dalaguu baay'ee dalaguu san irraa hin beektu jechuudha. Hiriyaa isii yoo qabatteetii gale hiriyaa inni jaalatu yoo waliin qabatteetii yookiin waliin baratu kan waliin dalagu kan daldaluu yoo ta'e yoo waliin galan akka alatti isii argisan dalagaa isii arguu dhabuu danda'a. Harka ishii jechuudha. Ogummaa yookiin ogummaa nyaata qopheessuutii fi waa qopheessu. Hin qabdu jechuudha. Maal jedhamti ree sun? Yoo argeetiin hin galee maal jedhama? Intalli xeebaluu fuudhee akkam jechee kan biraa gaafatu danda'amu. Saniif amma Oromoo maal jedhama? Mammaaka? Ala facaatu mana mancaatu jechuudha. Ala malee argaadha malee wannoo isii ogummaa ishee harkaa kan mana keessaa kan nyaataa kan dhugaati hin jiru hagas maraa miti. Kanaafin waan akkasii ta'a jechuudha. Amma kuni kiraayiteeriyaa dhiironni garaagaraa qaban agarsiisa. Kiraayiteeriyaa dhiironni hundi isaanii walitti qaban immoo jechuudha. Maal fakkaachuu danda'a? Durba akkasii barbaanne kan jedhan durboonni baay'een dhiironni baay'een isaanii durba akkasii barbaanne kan jechuu danda'an durboota akkamii? Amma dubartoonni akka isaan hin barbaada jedhan dubartoota umriin isaanii xiqqaati. Fakkeenyaaf umrii waggaa 16 irraa yookiin hanga 18 irraa hanga 22 21 23 osoo kan irra turuu baattee ni filatan. Sanii ol yoo tarteetiin hin jette kan deddeetiin isiin immoo kan ishee caalu barbaadu fi sadiitti. Keessa caalu barbaadu fi sadiitti. Yoo keessa caalu barbaadu fi sadiitti deddeetiin deddee addunyaan tun hin teettu argitee sa'aatiin hin taa'u
hindeema gaafa umrii waggaa inni gaafatuuf 18 20 keessa jirtu san gaafa inni gaafatu san didde achi ol yoo argatte immoo isaa sanuun argattu inni isa biraa fuudhe. Bakka jala darbe. Jala taree carraa ishii jala taree. Qaanii kaan immoo isiin hirraata jetti. Soqaa. Soqaa yaaltu jetti. Osoo maadeemtu waggaa 25 26 gaafa 27 gaattu badda namoota dhiira ta'e wayiititti jetti. Filuun isiin jiru kan amma beekte. Filuun isiin jiru namoota dhiira ta'e tokkotti makama. Namni biraallee maal jedhama? Anchi hin fuutu ati. Hin fuutu si lama akkanatti diddeetuma kanatti taataa. Jedhaa namni ala. Isii keessa. Kanamaas diddee kan waamu. Kanamaas diddee kan waamu. Kanaafuu maal jedhama? Abboo ebalumaan fuudheennaan wal citaan nuti dide. Gaccitaan nuti dide. Jidduma kanatti adoon hirimu ni waliin fuudhin hafnee. Yoo jedhama gite. Dhiirri immoo kamuu yoo sanii ol tareellee akkas mara. Wanni inni itti yoo jedhu hin jiru. Argachuu danda'a jechuudha. Karoora isaa ulaagaa isaa lafa kaata argite. Masfatti lafa kaata. Akkam barbaadda. Takkabatiin isaa akkasii hojjaan isaa maal maali? Akkasii barbaada. Asxaabaan kan yaada qabu kan irratti. Yaada guddaan qabu. Yaada maalii qabu? Yaada maalii qabu? Maali? Yaadni kee? Yaada maali akkam? Akkam gaafatti? Akkam gaafatti? Dhiirri tokko umriin isaa deemnaanis durba argachuu ni danda'a. Saatii barbaadetti durboonni garuu argachuu hin danda'u. Wujjee inni amma. Argachuu hin danda'anii durboonni jechuu isaanii. Argachuu hin danda'anii. Maal reessu magana maal akka kanaa isaa turedhaan kan jechaa jirtu. Amma fakkeenyaaf ati kan jechaa jirtu. Lamaan isaanii tokko miti dhiira caalaa durbatu gadi bu'aa dhaachaa jirtan miti waa'ee abbaa baalii kee kanatti jechuudha. Tokko dhiirri sitti nima. Dhiirri aduwaa miin qabneef. Dhiirri of hin eenyeef. Dhiirri jechuudha. Gadi bu'aa jechuudha. Kunoo amma fakkeenyaaf amma yohaana jechuudha. Ani hin fuune amma yohaana. Maaf cuftare? Hin cufne jira. Dubbadhu. Maalifin fuunee naan jee tokkoffaan baay'ee malaan banaa barbaachisa. Durboonni garuu jechuudha sa'aatii 20ttis heerumuu ni danda'u. 18ttis heerumuu ni danda'u. Maraxanii dhiira barbaadan maraxanii fuuchuu isaanii kan hin oolle garuu dhiira jechuudha. Yeroo barbaaddetti dhaqeena fuudhachuu hin dandeessu. Yoo birrii qabaatte duwwaadha. Yoo sirriitti birrii qabaatte duwwaadha. Kan fuuchuu dandeessu. Kan inni jedhee akkasuma bara. Yaa kaakuu eegaa sitti hima. Achii booda garuu jechuudha. Inni hiiknaa dhiirri tokko durba tokko hiiknaa durba arga gara biraa nan fuudha jechuunsaa sitatiidha. Maaliif yoo naan jette tokkoffaan inni kun attaraammasuma bara himadhee jechuudha. Waan biraa ta'anii taragaagaa'anii akka ittiin jireenya isaanii itti uuman. Intanaa jechuun danda'u jechuudha. Gatii kanaa fi isheen durbaase jechuudha. Durbi bana garaachila aymuroo ishee jechuudha. Baay'ee kan naqaatee deemteedha beektaa. Gatii kanaa fi dhiirri garuu jechuudha. Fitigaa fixadhume yaada kee fixadhu. Nuti biyyee nuun dafaniif kumna galla lallawu nagar. Kumna galla lallawu nagar sun biyyee dafaniif. Kumna galla lallawu nagar. Kumna galla lallawu nagar. Sa'ochuu isa mu'allaa'uniin kana si dhagahu amma isaan yaada keeyyuu hin finne yaada fixachuu qabda. Humna galee danda'u nagar. Namni rakkoo bana garaachi dhahee inni maal? Uummatatu dhagahuu qaba kana. Yaada keessatti waan. Akka biyya dubbachaa. Yaada qaba jettee. Dhagahuu qabu qaba. Uummanni beekuu qaba. Durboonni keessumaa keenyatti as deebina. Yaada keessan dhiironni yeroo barbaadanitti fuudhuu ni danda'u durboonni immoo fuudhuu hin danda'an jechuudha. Akkamitti mee? Amma maaltu kun uumadhaan maaltu kan isaan fuudha isaan barbaachisu yaan gara isteejii irra gaafa jedhan kan isaan barbaachisu. Dubartootaaf? Dubartootaaf kan isaan barbaachisu. Yeroo kanatti dubartii bareeddu takka. Yoo jennu jettu jaalala akka amma reef jennee san argitee faayidaa yerootiif
barbaade homa fi sin barbaane gaafata yo gaafate namicha sani isin immoo yangar stage irra jirti qalbiin isii garas darte namicha san wayi anno jechuu dandeessi yo jettee namichi immoo fuudhuu hin barbaanne afaan itti bareede itti bareede jecha itti bareede waan akkasii isin seente waan sanitti hin seenti yo seente jettee waan qunnamtii gaafa tokkootiin ulf uumamuu danda'a yo uumamuu danda'eeti hin jedhe wanni suni yookiin warra baadiyaa kan argite yeroo ammaa kanatti jechumatti yookiin manatti dhala. Amma gaafa san namni isii fuudhuu eedu mucaan isii fuudhuu eedu kan isii barbaadu gaafa waan kana dhaga'u jaalalli isiif qabu sun hin hir'ata. Hin hir'ata. Fuudhuu hin barbaadu. Fuudhuu hin barbaadu. Maalina bareedni mudaan dhabuu jira. Bareedni mudaan dhabuu. Maalifii? Inni dubara fuudhu barbaada akka barbaadu argise dhugaadhaaf barbaadu waan akkasii yoo dhagaye kabaja dhabaaf jechuudha. Kabaja isiif dhaba jechuudha. Yaan isii jaalalli isii kan dura keessa laphatee jiru suni harkaa gadi bu'a jechuudha. Harkaa gadi bu'a. Kanaafu naa jedhanii amma gaafa kana argite jaalalli isaa inni hir'ate garuu tabiraa barbaada. Tabiraa barbaada. Jaalalli bakka sanii amma socho'e kaaka inni barbaadu jaalala waatiin qabame waan akkasii taate. Yookiin maqaa namaatiif jechuun. Torbee darbe keessa mucaa wayiitu jaalalleessaa waggaa sadii wajjin turani. Jaalalaaf gaafachuu fi bultiif gaafachuu fi kaaffee wayii keessatti qaxaree uummanni iddoo jirutti qubeellaa qabatee lafa gadi bu'ee gaafateeni biddeenii biraa deemte nama sana hunda keessatti jechuudha. Amma mucattii kan torbee tokkoof yookiin ji'a tokkoof miti kan isaan wal beekan waggaa sadiif wal beeku. Achi keessatti diddeenii biraa deemte. Kun maal sitti mul'isuu danda'a? Wala amma isin yeroo san warri ijaan ilaalu sun maal naan jedha? Maal naan jedha? Wanta jecha namaatiif amma jecha isin jireenyaatiif hin barbaanne namni yeroo sadii isaan argu maal naan jedha akka sodaa namaatiif garuu mucichi jaalala isaan qaban jaalala inni isiif qabu uummannis naa haa beeku ta'uu danda'a laan loof jechuudha miti miire qubeellaan loof jechuudha akkasa fakkaatu I love you jechuun barbaadeetti na fakkaatu. Dhugaan isa qofa osoo hin taane amma ishee fuudhuu barbaadeeti qubeellaa sana kan waggaa sadii hojii turani. Amma jaalala itti argisiisaa jira wayii caayi beektee jaalala isiif qabu kana namoonni kunneen waa beekanii maaliif abbaan fedhe argee arguu baate dhimma isaanii jedhamee jaalalli onni irraa kan biqile ta'a. Amma oofishaal godheeni uummanni iyyuu beekuu qabaadha. Beekuu qabaadha karaa qaxxaamuraatiin karaa biraatiin namichi sun. Waliin jiraataa turanii yoo qabeenya qabaatan gaa'ela godhanii qopheessanii cidhaa fi annan fuudhuu danda'an. Yoo hin qabaanne immoo isaan uummanni kunniin beeke dura isaan waliin turanii haala isaanii humna isaaniitti madaalaniiti waan xiqqoo mana keessatti godhanii abbaa fi haadha isaaniitti himanii akka isaanii kaa'eedhaniif waamee wanta isaanii. Gaabicha isaanii yookiin fuudhaa fi heeruma isaanii haala salphaan ni raawwatu jechuudha. Silaa akkas ture garuu isheen amma gattee ni deemte. Gattee deemte garuu eega gattee deemte inni jaalate eega isin deemte ati gattee na deemte anaaf immoo waa'ee aabboo jaalalli aayyoo fi aabboo na bira jiraatu jedhe. Obsa sii fe'atee gadi dursee homaa godhuu hin danda'u humnaan immoo waan akkasii hin danda'amu. Kanaafu jaalalli waayyootii fi aabboo naa hordofu kan isaan wal fuudhanii jaalalaan wal fuudhanii horanii hanga har'aa dulloomanii wal jaalatan waan isaanii na duukaa hordofu yoo jedhe taksii caaltu argatuu danda'a achi godha. Isheen immoo intalti eebaluu waliin jiraataa turteemi gaafa dubbiidhuma. Uummata irratti inni akkana jedhee argisiisee waan akkanaa qubee akkanaa jedhee uummanni isaan argee jennaan argaa namaatiif yookiin jecha namaatiif maal naan jedhaniif jaalala walii qaban diigdee biraa deemte. Eega deemtees hin jette immoo kan isaa gadii malee kan isaa olii abaddaan hin argattu.
kan irraa bahe maaliif namni gaafata hiriyaa gaafata argite akkuma fi mijattii san bara dheeru bahe jaalladhee ture akkana yaa'a eebala waliin turtee miidhaan kun immoo kabiraa hiriyaa san beeku jechuudha waliin turtee miidhaan dumarratti gaafa akkana boota uummanni jirutti akkana jedhee yennaan hin barreeffte akka jirti. Waraabessi gise eeyyuuse yeroo eeyyuuse beekachiise. Eegalee waraabessi yeroo eeyyuuse beekachiise. Osoo na bira illee dhuftee karaa kiyya sana ma waan taate. Aba qaniisiin. Bultiif hin taatu. Barbaachisummaa hin qabdu. Barbaachisummaa hin jiru. Guyyaan hin deema qanii hin deema. Gaafa isiin of beektee akkas akkas jettee iyyaan yookiin hiriyaa isii san akka isa dhufte san gaafattu inni jiru fuudhe. Ijoollees qaba yoon. Maaliif tokko morkaaf lama moo tokko morkaaf tokko moo umrii isaatiin wal madaala. Yeroo yoo fuudhan wayyaa boodarra moo tan barbaadan hin argatanii. Dhugumaa bara yeroo barbaadutti fakkeenyaaf amma dhiyaanii tokko yeroo ati barbaadutti beeloftee yeroo nyaattu fi osoo hin barbaadin kan nyaattu garagara. Sigaa nyaanni dhiyaanaa olii kami jennaan kama yeroo beeloftee argattee jechuudha amma kan beekte. Dhiyaanidhaan tokkoffaa yookiin nyaanni nyaataa olii haraqaa gataa yookiin mummee gataa. Kamii jettee gaafa gaafattu jechuun yookiin cuukkoo yookiin akkas jechuu yookaan immoo kitfosiin jechuu danda'a. Miti nyaanni tokko olii kan jedhamu nyaatuma yeroo beeloftee akka malee beelofteetiin argatte sana nyaanni dhugama. Kanaafuu jaalallee akkasuma jechuudha. Kama yeroo barbaaddetti argatte sana. Kan yeroo hin barbaaddinitti. Yeroo yoo argatte nyaataa miti jechuudha. Maaliif siin mi'aayu siin waliin madaalu osoo fuutetu siin sitti toltee wanti wayii gaaphee keessatti jira wanti hidhatti wayii yeroo barbaadde sanitti hin arganne kan yeroo barbaadde sanitti hin arganne. Kanaafuu dubaraa fi biqilaa hin jajinaa. Dubaraa fi biqilaa hin jajinaa jira. Biqilaa akkami? Biqilaa hin facaaftaa. Qolla faqottee bareechitee mataa biraatti gootee hin facaafta. Hin biqilaa akka malee tolee. Biqilaa lafa dhiisee bareedee gaafa ni jedhu. Guyyaa tokko lama gaa'oo itti bubbise immoo hin qaamaa argite. Yookiin immoo ol deebi'e hudhaa irratti gaafa mataa baafatu ta'u roobni irraa caama. Fireen godhatu. Kanaafuu. Firee hin godhatu gaafa haaban annoon isaa bu'aan isaa hagas maraa miti. Fireen isaallee ka shushukkee ta'e ka kiiloo hin qabne buusa. Kanaaf osoo akka lafaa dhufe san hin ga'e kanaan rabbi fiixa baase goota gurjiin isa fuudhuun jiru jedhanii beekte. Gaafa waan hudhaa irratti yoo qabeetti hin jedhe san yaa'ame bakka barbaadu san hin geenye jechuudha. Akka yaadame san hin taane. Kanaafu durbaa fi biqilaa hin jajinaa. Akkuma reefsi hin jedhe san dubartii guddattee gaafa akkas yaangaa isteeji irra geetteetti ni jette gaafa isii bulbul jettee argitee naannoo jettee yoo namichi isii barbaadu dhugaaf isa barbaadu fedhii yerootiif namni barbaadu yoo ta'u waan akkasii san argitee jaarraa gabaa keessaa baatee jechuudha. Calaa gabaa keessaa baate. Yeroo barbaadamtutti hin argamne jechuudha. Gabaa barbaadamte kanuma dhugaa dhaabarra. Gabaayaan amma yeroo ganama gabaa argitu yoo argitee jiraatte gabaa yoo bitattu. Gabaa bitattu yoo barbaadde olii gadi fiidee tiinyetti waan argatte bubbutatte ganama kawaa gaaga namaa didemmoo. Yeroo gabaan tun birrii kiisaa bitatte gaafa inni dadhabeetiin gurguratuuf jedhu birriin kiisii dhufte. Birrii isaanii ittiin gurguratu. Naanna'ee kan harka qabutti yaa gurgurate. Kanaan naa gurgurtaa yaa waa kanama harka buuse. Gadi buuse dhagaatti ka kiiloo ganamaan 25 hin bitadhu jedhee. 25 hin na gurguratee hambise.
gaafa inni narraa biti jedhee nama biraa kadhatu birrii shanan san harkaa buusee yookaan diidamaan bitate. Kakashii harkaa qabu sun kun maqa ishee. Rikkaashaan bitate. Rikkaashaan bitate jechuudha. Waan warqee gaariitti gurguratu harkaa gadi bu'ee waan yaayyaadame gaditti gurguraa jechuudha. Akkas jechuudha. Dhumarratti dhiirota keenyaatiin wanta lama dubartii tokko bultiif yoo yaaddan wanta lamaan kana sirriitti hubadhaa qalbeeffadhaa jechuun yoo barbaadde wantoonni lamaan kuni maal ta'uu danda'u? Wantoonni lamaan kuni kan baduu fi kan balleessuun argatu qabu. Kan barbaadamuu fi kan barbaaduu fi kan barbaadamu akka gabaa ariifisan jechuudha. Wal argatuu qaba, wal hubatuu qaban, wal xiinxalluu qaban. Namichi mucaan jaalalaaf dhugaatiif gaafate sun mucattiillee immoo mucaa kana dhugaaf naan jedhamu. Akkuma yeroo ammaa kan akkuma durii natti fayyadamee na gatee na biraa deemuuf wanta addaan baafatu jechoota isaa irraa adda jechoota inni dubbatu jechoota inni si dhiyeessu madaalu jechoota isaa kana keessaa jechoota inni jedha kana makeessa madaaltee jiniin dhugaaf jedhamoo sobaaf jedhaa hin argatte. Hin argatti beeku. Ati yoo qo'attee ati hin jette. Qo'attee irra deddeebitee yoo qo'attee ati hin jette deebiin argatta. Dhugaaf ta'uu isaa dhugaaf siin jechuu isaa achi keessaa ni argata. Waan hin ta'e sobaaf ta'ee yookiin yeroo itti fayyadamee bira deemuu isaa illee ni argatti. Jechaa qormaata kennitiif. Qormaata kennitiif haa arraba ta'uyyuu haa waan biraa ta'uyyuu haa ammoo ulaagaa biraa ta'uyyuu ulaagaa kana barbaada kana barbaada jettee taa'eetu. Yoo gara addunyaatiin itti dhufte. Fakkeenya jaalala isaa kana deebii deebisuuf yookiin deebii kennu sitti heeruma ishii jechuuf yoo kan mallaqa dursitu taate jettiin sun isaaf hin taatu beeki. Maaliif har'a yoo waa xiqqoo harkaa hin qabaatu ta'e boormoo dhabuun ni jiraa beeki. Garuu immoo gaafa konkolaataa fi qarshii si gaafatte sin jaalanne. Eenyummaa kee hin jaalanne qarshii jaalattee beeki. Kanaafuu jaalalle sun bakka hin dhumti bakka bu'aa yookiin dhandhama jaalalaa bu'aa jaalalaa hin argamsiisu. Gaafuma walaloniitiin inni harkaa dhabeetiin hin jedhe kama waggaa meeqa inni guyyaa guutee jiraachisee yeroo mallaqa harkaa qabu jiraachisee gaafa inni mallaqa harkaa dhabe mallaqa goote beektee jechettiin. Dagattee waan inni argitee waan inni waggaa tokkoo fi cinaa waggaa lamaan inni godhee ibsan guyyaa takkitti maalina gootee jirti. Kanaafu harkaa gabbuufte jechuudha. Kuni maal illee jaalala isaa hin barbaadne qarshii barbaade jechuudha. Qarshii barbaade jechuudha. Kanaafu kan barbaaduuf kan balleessu kan baduuf kan balleessu immoo yoo walitti dhufe walii qorsa. Furmaatas walii ilaalan marii keessa jedhan lakki ati dhagaa inni hin qabu yoo ta'e immoo homaa miti jettee ofitti murteessite mallaqni bor yoo dalaganne waliin ni arganna jaalalli keenya yoo jiraate wanni irra hin geenye hin jiru jettee ofitti kan murteessu taate bakkeen isaan hin geenye hin jiru jechuudha. Kanaafu mallaqaaf jecha osoo waliin taane jaalala dhugaatiif jechuun lamaanuu wal gaafatanii furmaata walii argatanii fi argatanii wanta jiruuf immoo jiru waliin jiraatu hanga ijoollee furmaateetitti yoo wal hubatanii itti ga'uu danda'u addunyaallee itti ga'uu danda'u jechuudha. Yoo jaalalaa miti qarshii barbaada taate jechuudha eessanuu hin galiin keessa. Maaliif guyyaan marti yoo ciqicciqii ta'u ta'e yoo ka wal lola ta'u ta'e ni biratti hin dhufu. Ijoolleen isaan isaan lamaan jirtutti argamellee gammachuu miti gammachuun hin guddatan. Gammachuun hin guddatan inni waan jedhee yookiin waan isin jettee immoo yoo wal arrabsan ijoolleen tun akka malitti guddatti. Jibbaan isaan walii qaban ciqiciqii jechuudha. Hanga guddatanii qaamni isaanii sun hirata. Ciqiciqii kana jibbanii yookiin ijoolleen daa'imni ni tasakaayyaa ergite hin ilaalatti. Kanaafu jaalala isaa yoo lamaa walii qabaatan ijoolleenis argataniif dhabuu miti. Gaafa yoo jara lamaan jiddatu ijoollee isaanii immoo jaalalaan guddatti jechuudha. Jaalala akkasii rabbi namaa kennuu siin jira. Daawwattoota sagalee kitaaba qophii keenya har'aa asuma irratti xumurru. Qophii keenya. Zacciyyaa argaa jirru.
kopi kenya segala jalala asrat umurre jira wiyabra nyami chasi ijukan ujin beritdebina bitmi ujdebina rugawa kayoti